jalalan jirat jirun tanjiban ke sahin jirin hamile wal hinjabsinan nana fakas jirenya halke dali samira tiya jabat sun ya ya galatu Samira, okay, gala tu nujaba tu baru itu tiga si cem tu nama tu nujaba. Eh, nuna wa mara dubat tu. Tala, mari koram tu lebar hatu. Wanafi. Hmm. Oh iya dubat tu. Wah, katen kendera milupu. Wah, kena easy dah urut dira. Hiya, siapa saya? Enjera baru itu kat dubat. Angka sinjir awang gafin nanti teh, warga deh rabi tawa gafin nanti evi segafat cuper ede. Hmm. Enama toko, ama akhada biya ke nanti evi ta, biang sodi kalau warga jahatur berdua, matin sike nu warga akhada arsil ta ti matin kengke, wonder kama sike nu toko jera. Aye. Mati, anam fakenya mati kia tu nakin de, warga thor berdua ecura. Yeah. Isabira oga sadi ture nato dinani ni war kiyabira debe. Mhm. War kiyabira debe oga to kovje ja kasta imati kiyabira mati kya bira thae oga to kovje ga jahaga fanga garabi araban debe. Yeah. Ela bi araban ufe ama oga shana kaske sanjara. Namun kungawa nani mati kaya berajaru garam jerta garam jerta nani jenne. Ayeh. Amma dalka majrenya kaya kesa ini akan bau. Namun kungkali segawa ambia jerus kubanan kabu amma kubanan kabu. Akan jerenya kaya kesa bau jerenya kaya kesa bahasa anjeren. Kita nanti arsa ya tapi kurang nanti kara abasa. Anak kasih jenani nak wakat orang babi kan wakat orang bagai Israel kan sanggar kerbau wakat orang bahkan aku bukan kamu. Aye. Anak man bulti jarak cuma fira nikah nama kan aku nak rabu stan nikah nak rabu saya fajar nikah jarak ti tena jarak ti beri kau dah kami tiga di sini biar apa jitu daspora haru aku tiga di sini. Yo kabiri nukah na yo kasih manukal cairan. Garu gafa nambi ajaru wakat aku kaji jahsan kesat ti fooda jarak ti kababi ki jarak ti fooda rain ni. Warri kan ke rako aja entak kasih kalian ni rako mau ben rako rasa tadi intelek ko ilmu kreatif kene rakyat entak kan kisah di kena mati boleh eh sisa aye isana kena ni ama lal wallahi kisah itu tidak dewa tim fatherin kia erge fatherin kia le dage kalau tidak intal di ni tite na malle kata kah malle kan mungkin Malah kan mungkin tuan, na isi manukal cerdan. Gaf sendiri le fatherin kia, yani orang ni ghost ina madriku tu kujara. Fatherin kia itu tu ko na manjala tu lah. Fa orang ghost sendiri ke akbiya ke nanti, orang ghost itu kosim murte sendiri kam. Abang sendiri le kudu. Baka kan nanti me ati ni fakanya, na manjala lah wajinjara ni tu ko. Oh, erga berabat es nama es jasa si injen tu ko. Amat terorban taya kan itu dia buka bobo. Anjaru kalbi dia dagat dale. Isu mah ferul le dulu mahu ni, malu je. Nanti kerja mati kia boh fon tiarum itu ras. Ati tiarum rum ni barang masih kan nama le, woi bolin cipte, woi mana sahaja galte, woi ilmu radal. Galte mana sah? Galte ilmu tak keraga ba, hoga sah dia jijir aden. Okay, aci boda ya biraden tiar jecho. Eh, amat sah dia jitu re, dah mah ulfajah sah dia tim berabe, dah mah sah ulfajah sah dia kerak kabat dia berabe. Erga dah mah tiar galte, dah mah tiar good do dam. Mati kira berarti dia yang dah mati jauh itu. Okay. Dah mati tu ni garam jerti es dalat es budat es imbeku. Anas garam yang kejuru garam akan jiru imbeku. Aman dirka mana jiranya kira sabar jiranya berarti dia ni jarak dan jadi fajar itu erge na. Yokan malle kan ufkan ni yokan ammu tu intal di tena ufkal charger. Malle ni kama lagi gabar esih hude. Mati kia yukur, am malah kami arah bat tujuh dunufi dia dah jalan ini. Malah kami arah bat sini telah di tenun kini. Sayon tanem malah entah lada sekolah kami tinggal di sana. Asyik beri
gatteerta sa waan fi aan ergaa biraa bahee waggaa tokkoof ji'a jaha warra kiyya bira taa'e isa biraa bahee ji'a meeqa taa'e beeta ji'a jaha taa'ee daa'ima kiyya argadde ergaa daa'ima kiyya argadde iyyuu waggaa tokko taa'een warra kiyya bira inni niiti biraa akkamitti fuu aan biraa bahee odoo an daa'ima kiyya an dhallee inni fuudhe ka biraa haayi osoo ati bar atuu kasasuu dandeessaa bar habibti ati mataan kan kee kasasuu dandeetta bar fuudha gaayila gaayila irraa nan raawwate jedhanii ta nama kasasan takka jira bar ta abbaa manaa firdi beeti dhaabanii ija keessaa fuudhan takka hin beeka waan fi isii tanallee hin beeka beeyta an sababbii isa fedhan qabnee fin caddise gaafsa odoo kaatti hin beeke garuu gaafsan biyyatti nikaa kiyya shariyaa firdi beeti ufuraa buusee hin deema ture beeyte laakiin ma dibbiyaan soo diqaate gisee sagal nagalchanii 14 abbaan kiyya hin galchu aduutu jedheen ulfaan bar nagata akka tamichoo laala akka horii kanatti narraga dhaabbate wallaahi rabbi beeku jechuudha isarra gumaaliif jennaan atuun mataa kan keetuyyuu mataan keetuyyuu jechuudha haqa irraa qabda argite atiin mataa keetuyyuu haqa irraa qabda siif galaa miti lammaffaa kana deemee deemee jechuudha deemee dubartii biraa sifra fuudhee ka'ee amma achi jirti birrii tiyya qabdi birrii baadhattee jirti maal inni lafa bitee lafa si kaa'e haa birrii tirfii buuftu haa cammartu mati maal hoolaadha ka bitee lafa si kaa'e inni haa birrii dabaltu ani bari kana bicha ilalal akkaan amma wallaahi nama baay'een gaafadhee gaafii kanarraa furmaata dhabe nama tokko kaleessa quba siin qabu gaafaan ati finnasaa gara baadhattee duudatti baadhattee daa'imni kan kee na dhageeffadhu naa galee dubbiin kee ata malaali warra kan kee maatii kan keetiin waan jettu haadhaaf abbaa keetiin jechuudha ani ilmoo namaatii jettan yooma dhugamaan intala keessan ta'e yooma dhugamaan guddeeti keessan irraa bahee jiraadhe anaaf namicha kana addaan na baasaa an namicha waa'ee namicha kana natti hin kaasina maqaa namicha kanaa hin barbaadu gaafa biyyatti galeetiin jedhe rabbiin na galchee gaafa gara biyyaa galcheetiin jedhe argite gaafa rabbiin na galchee gara biyyaatitti galeetiin jedhe ammoo karaa seeraatiin addaan baatan seerri nama kamii fuu ifa jaarsummaan biyya keenna jaarsi biyya keenna jedhu jaarsonni biyya keenna akka aadaa manguddootti achi dhufe as koottu dhufe namni biyya keenna siqalti argite siqalti namni maali jennaan nama kaleessa ati ulfaan biraa galtee usuu ati ilmoo saniin adda baayyiif addan baane kan keetu hin beenne nikaa kan keessirraa nikin deemee tabiraa fuudhee tabiraa jaalate erga deebitee biyyaa baate eessatti duutee eessatti buutee kan keessi hin beenne erga ati waggaa meeqa geettee booda birrii qabdee jirti birrii walitti turte birrii kan keetiif jecha afaan baneettiin si barbaadu kana nyaata jedhiin abeebti kiyya hayi fayyaa qabdaati gaafa biyya galte seerree akka barbaade addaanis hin baasa maatiin kan kee kasirratti soo ta'ee jira shari'aa firdibeetiidhaan funyaan qabanii siin jedha funyaan qabanii siin jedha birrii 200 akkana goote laal akkana goote misaa sa'aatii takkittiin an nyaachifte taanaan funyaan qabanii nikaa kan kee siikee warraqaa nikaa kan keetii siikee waan ofi asirratti yaada qabamee dhiifan habibate bara ammaa yuuni kan furraayii kun dandeetti siin qaadiidhaan hin dandeetti bar wanti teettee jirtuudha asuma teettee qaadii ani waan ofiila akka sittima ani beeta gaafaan biyya jiru sani wanni kun hundinaaf hin galle wallaahi laazim abbaan kee biyyaan sitti qabu tareen qabuus hin jira bara ammaa kana akka malaali gaafa deemteetiin biyya galtee rabbiin nagaan biyya keetti si haa galchu mallaqa kan kee ittiin kennini itti hin deebini maqaa isaan kaasini gaafa gara biyyaatitti galteetiin jette tokkoffaa wanni ati gootu osoo ganda kan kee naga gaafachuudhaaf hin rakkatin wanni ati gootu hoo jiraate waraqaan isaa kiyyanaa kenna. Waraqaa kennikaa keetii siif hin kennu askootu jedhanii achi qabanii asii qaban taanaan eenyumaa nuu hin dhagee maal gosa sitti fakkaate qaxxi jettee shari'aa firdibeetii dhatte gaafa firdibeetii dhatte maali hojjadhuudhaaf biyyaa na baasee an haadha manaa isaati hojjadhuuf biyyaa na baasee an hojiidhaaf biyyaa bahee jennaan gaayilarraan gaayila narra raawwate qabeenya kiyya irratti waan an qabu irratti intala biraa niitii biraa narra fuudhe intala tana hangan biraa bahee narratti fuudhe siif galee naa galee lubbuu galatoo wallaahi hedduu tokkoon furmaata dandeebeeta akka nama tokkotti abbaa kiyyasa hedduu tokkoon kadhee inillee hedduu tokkoon kadhate itti deddeebee nama kana kaleessa lubbuu maa kadhatan namni kenna kadhan jaalatu bar maa kadhatan intalaaliif beeta namni kuni gaafsa ila waan tokko beeke waan ofi nama tokko
ila bareeddu kana dhageeffadhu hawwitiya namni kenna hawaasa kenna wanni guddaan isaan miidhaa yoo jiraate seera hin beekan seerri maal akka ta'e hin beekan waan kam irratti seerri si daangisse waan kam irra seerri mirga si kenne waan kam irra seerri si daangisse hin beekan seeraan garagara namni kenna ammallee hirdina barumsaa qaban barumsaan garagara seeraan garagara gaafa kana hin qabne hore ni miidhamta jechuudha siif galee ni miidhamta. Amma saree deebeetiin seerri amma namni uummanni keenna hawaasni keenna keessattu wanti kun gara arsiititti onna jedha gara arsiititti irra baay'ata intala tiyya gaafa guddatte ilma keetiif kenne jechi jedhan sun jecha baay'ee roongiidha jechuudha jecha sirriitii miti maaliif intala tun gaafa guddatte hawwiin isii gara deemu hin beeku fedhu heerumuu dandeetti fedhu heeruma dhabuu fedhu dhabuu dandeetti bakka barbaadde heerumuu dandeetti bakka barbaadde jaalachuu dandeetti diimokiraasii jechuudha mirga qabdi dubartiin. Fuudhaniitiin intala tantee ilma keetiif kenne jechuun gudeeddaadha jechuudha kun giddiidha jechuudha waan dirqamaa akkas kenneera kun seera hin jirre jechuudha seera hin jirre wanni arsii hawaasa keenna gara arsii kana keessatti argamu ta'uu hin qabu bikoos angaafa guddadheetiin jedhan gara barbaade heerumuu danda'a inshaallah amaara goondarii heerumuu danda'a mirga kooti waan ta'eef jaalalafee faana bahee bakka barbaade heerumuu danda'a abbaan kan koonaan hin jiraatu jireennasiif warri abbaa koo irraa rakkadhe maalii koo jettan. Abbaan kan kee gaafa inni qoricha sitti naqee fuula kan kee si gubee zayitii sitti naqee hillimsi godhee yookaan lubbuu tantee gorra'eetiin achi si darbeetiin asiin baafate abbaan kan kee.